Gurbaa hurrii. Maal taate? Rabbiin naa kutu, Rabbiin naa kutu, wallaahi hurriin si ajjeesa. Si'ii Joowariin deebi'ee arrabsu. Jawaariin anatu sadi. Natu si sade, wallaahi jarmee dhufee si ajjeesa. Hin bar Joowariin si barbaada, Joowariin tuuydhaniin qalbiin hin jiru, obboleessoo maal taartan? Koo na barbaadde ati koottu natti. Jawaarii irratti moo obboleessoo ani salamii boo bannaate kiyyaa maal taartan? Sille dhabe Jawaarii miti, maaliif Jawaarii midhata? Si uyyuu si sala duubaan camlaaqa. Eenyuun? Si. Hurrii. Yaa an hurree. Hagana geettaa garuu. Akkoon shinna nabe wajjin teenna wajjin nyaannee dhumnemi camlaaqa. Maqaa rabbii rabbi naa kutu keettaa muradhee akka wal hin lolle, akka namni dhaga'i siif himaa dhaga'i. Akka nama maraataan gootii dhaga'i, obboleessoo si himaan. Ati nama fayyaa salamii arsii joowar maal maal wal keessa laqaallaytaati. Dhaga'i dhaga'i dhaga'i. Maal dhagaa dhaga'i dhaga'aan olii miti. Camlaaqa gantu dhaga'i, sitti ma. Eengatte naannoo keessa arbaa gugurratti arbaa gugurra shanee kan keessa baasee si tokkoffaayyuu si hidhamuu qabda indoon bakka jirtu. Eenyuun na ibsa? Camlaaqa. Eenyuun na dhaqoon? Dhaga'i obboleessoo, hurri dubbiin baxaabaxiin akka nama guddaa ta'e ijoollee miti ati, obboleessoo. Jooriin akkana godhe keessattuu dhaga'i saala godhatu natu si obboleessoo, ati maal nama guddaa mi waa'ee saalaa maal jedhu? Anatu tikeetii kutee. Maqaa rabbii bor ganama koot yoo waan ija ummataa duratti wallaahi rabbi mee tikeetti sii kutaa bor ganama koot. Ante daha zimbali anatu si kutee. Si gaa jedhaa kuni kiftaamin. Camlaaqa. Camlaaqa. Hoolotii gurguraan turre ati. Hurri dhaga'i gurbaa. Nama argitee amma Jamaal seennan namni dhaga'i, namni na jala dhaga'i salami, namni na jala jiru nama gugurdaa xiqqaataa waan xixiqqaataa naasayin, Jawar irraa gabbu'i, oduu biraan barbaadu an. Dhaga'i, Jawaarii anatu kana gaggaragalche. Barsi Jawaarii. Akka keetii kun Jawariin maal gaggaragalcha, gabareen bannaati. Gabaree haasaa baradhu dura Jawariin arrabsuudhaaf. Jamaal anaafsi dhageetu wal bira yoo numa dalalamne keessaa bu'ee daaraa si godha. Camlaaqa. Eenyu? Si yoo amma anaafsi wal bira odoo dhufne keessaa. Bannaate maa osoo gaafan Jarmaniin dhufin dura sii Jawariin arrabse doo arge silaa mukuddoo si naqa maal jedhe? Akkamitti re'an leenca akkamitti. Leenca maa inni, leenci maa inni, ati leenca ma hurrii waa seemuu dura tokko nama arrabsuun dura haasaa baradhu. Jamaal anatti. Yoomi? Boru natti hin tolu, torbee dhana eegin. Amma nama 80 nu laalaa jira, yoom dhufta hurrii? Haga mana kan keetii si dhufu. Jawar jechuun ana, dhaga'i si hima. Paarisiin Jawar jechuun ana, Jawaritti shaaquraan banini, Jawariin hin suqini, anuma bira kootu. Dhaga'i. Sii dhumate bakka waliif hin dheerra. Dubbiin baay'isiin akka dubartii. Dhumatee bakka salami. Dubbiin baay'isiin hin dhufta moo dhufta? Hin dhufa. Yoom dhufta? Torbee addaa dhufa. Maqaa Jawar hin dhahin, xiqqaa taati. Maal nama guddaa miti? Maqaa Jawar hin dhahin. Dhaga'i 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 yaa salamaa dhaga'i, Jawaarii anatu gadi qabee duubaan salqa. Maal salqaati? Dhiirri waa saltu bar salee salee aan ooltu. Waa'ee Salmaanaas. Ati Arsiidha amma gurbaa hurri. Arsiin akka keetii kanaa diqaala. Naati bada. Irka zibannaati. Jamsi na nagarre. Maali ati guyyarraa liivii dhuftee Jawar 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 dura dhaga'i, amma nama laal. Namni nu laalaa jiru kun asi biraa ba'uufi maaliif? Namni nu laalaa jiru nama kabajamaadha. Maaliif sii seene beektaan? Anatu dhufa. Anatu si dhufa. Maal dhuftaati wasaka? Dhuftee maal goota? Mee Jawarii hin arrabsini. Jawarii hin arrabsin dhaga'i. Yoo dubbatu gooftaa kiyya jedhaa dubbatu, camlaaqa. Sis tullaan akka keetii kun gooftaa maali? Mee waa'ee Jawaar dhiisi. Jawarii guddaa Jawariin arrabsuu dhiisi. Jamaalima bira kootu. Rabbiin na haa kutu. Ante. Walii beellamne bee. Bakka kalas ta'u. Kootu si eegaa adireesa si wazzafaa san booda jechuudha Jawarii minaa biraatu akka isin arrabsine si godha. Wallaahi hammaamatti si yoo an sin torbee tokko mana udaaniititti siidha kiyyaa udaanii. Dhaga'i qaali. Mala kan kee udaani. Mana udaanii fidee siidha, shintibeetiitti alatti bada udaanaami. Maal ati dubbiin haasaan barattu haga xarraq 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 jedhu. Maaltu beektu waa'ee Jawar? Maaltu beektu waa'ee Jawar? Salami isa jama jamaal yaa. Na waliin haasa'uudhaaf Jawariin kabajuu qabda. San booda Jamaal jetta. Jamaal illeen Jamaaliin hin beektu. Tultulla. Dhagaye, dhagaye. Jamaal gantuu dhagaye. Eengadda Arbaa Guuguu irratti. Arbaa Guuguun maqaan dhahin, shaneeyyu maqaan dhahin, shaneeyyu hin geettu ati. Maaliif beeyta? Maaliif beeyta? Dhiirri Facebook irraa akka dubartii la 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 la. Bro, take at work as laal Muhammad Jamaal hojiirra jira argitee amma. Hojiirra jira argitee yeroo kan kee hojiin dabarsi Facebook irra dhuftee arrabaan yoo Facebook irra dhufte waan nama barsiisu. Nama si olii sare akka saree dutaan olii obboleessoo waa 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 xuuxin sareen nama hin nyaanne dutaa oolti. Sareen nama hin nyaanne dhaga ilaan hin geenye dhaga isi biraa ba'u sitti mee na aarsitee seeni. I have no time, bro. I have no time. I will tell you true. Okay? Dhala duubaan. Eenyu saltu? Dubartiin saltu dhiiraa miti, dubartiin salu waan naati kaasa keetii kun oduu. Kultulla. Dubartiin saltuu.